Hello nageenya waaqayyo isin haa baay'atu obboleewwan akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii ani jira galata waaqayyo bakka jiraattanii bakka jirru kana ilaalaa wanni bareedu bakka jirru kana Addis Ababaa keessa yookaan qaalitti maalan godha akkamitti isinitti mala bakka jirru amma mana xeenaa dhaabaa intinii jirra amma maqaasaa bulbula boolee bulbula kanaafuu wanni bareedu ilaalaa xeenaa hospitaala isaallee akkana bareeda. Keessa sammuu seenuu rakkoodhaan sodaadha. Wanti dhukkubsatee biti waaqayyo faagalatu nagaadha. Goddanyoota tokko dhufnaani dhukkuba miti waan beektan san fudhachuu dhufnaan wajjin dhaqedhanii wajjin dhufee ilaalamee akka bareedu fooqonni kun waan isaan babbareedan dawwadha. Argitanii kana gubbaa faa namni hin jiraata ani yoo Yesuus gooftaa ijoolleen keenya ona kan kana caalaa faa irra jirantu jiru. Waaqayyo araaruma isinii haa godhu warri fooqii kanarra hojjettan ani Yesuusiif haa galatu fooqirra hojjenne yeroo sana baazawwee waaqayyo waan isin kadhattan isinii kenna dhugaa waaqa jiraata isiniin jedha yeroo sana maalin jedhe beektanii Yesuusin jedhe laala gibbiisaatu isinitti immoo wanni bal'ata makiinaa iddoo dhaabatu kaase ammaasitti Yesuusan jedhe yeroo sana beektu yoo na jaallatta ta'e biyya ormaa na geessuuf jirtaa miti kadhannaa koo bara 2010 isinitti ma dhaggeeffadha iddoo dhirsa hin qabne niitiin dhirsi irraa du'e yookaan kophaa jirtu bira nageessi yaa waaqayyo jedhee waaqayyoon kadhadhee deeme waaqayyo mana lachanuuttu maal godhe ishii duraa dhirsa irraa du'e haadha ijoollee 8 jaartii irra mana geeddaradhee akkan hojjedhe beektu ishii lammataa immoo ijoollee 3 qabdi abbaa manaan gargar baanii haadha bira jirti kanan biraa hojjechaa ture isaan biraa reefu dhufe kana jechuudha waan isin kadhattan Kiristoosinii kenna achumaan mana fooqirra hojjechuun hin jaaladhullee lammanni immoo naan kenni waaqayyo fooqirra faga nama darbatu namni jiramti amma si yaaddessuu koo miti aasicha wantoon deemamiin haasa'amuun beektu kanumaaf jedheen gooftaa kadhadhe gooftaan Yesuus kadhannaa koo lafa hin buufne maqaan waaqayyo haa kabajamu maaliif isin hin jedhe fooqii kana ilaalaa isa caalayyuu immoo isaan kana caalayyuu immoo ilasa kana ilaalaa kan ol fagaatu kan ilasa kana agartanii waan ol fagaatu kanaaf isin hin jedhe dhugaa waaqayyo isin hin jedha malee waan biraa fi miti Yesuus nagaatti sinaa eegu waaqayyo harka isaatiin si faana haa ta'u waan barbaadan amanadha allaan keessa rabbii uumaa faxariin keessa hamaatti dabarsee isin illaatiin wanta madaamiin keessa isinitti yaaddee isin miidhuu haatetti Kiristoos dabarsee isin illaatiin isiniin jira homaa miti waaqayyo si faana jira jabaadhaa Yesuus si faana haa ta'u uumaan keessa sinaa gargaaru ani yaada hospitaala keessa mucayyoo goddanyaa koo dhannu malee naa wajjin dhufe Iddoon kun baay'ee nama rare ajmaashii footoo naa kaasannaa qoy boodan si waraabaa barbaadde jedhanii ta'an kana laalaa akka inni bareedu fooqiin kuni eessaa bakki isaa yoo naan jettani boolee bulbulaadha kun jechuudha boolee bulbulaa warri duraan haqaaqeen tootaaliin jira qaalittiin jira sinin jechaa ture amma immoo kana darbeera akkuma dheengadda sinitti mana geeddaradhee jira Yesuusiif haa galatu mana gara magaalaa kana yookaan gara boolee bulbulaa yookaan noormaaluma boolee bakka xiyyaarri ka'utti itti dhiyaadhee jira jechuudha. Achin jira fooqiin kana nama rare dacheen Itoophiyaa keessanii waashii bareedu laala. Fooqiin kun immoo nama dhuunfaa miti machee hin beekama hin beektu kondominiyeemii isa jedhan san ta'uun didu egaa hin beektani kana ani baay'ee jaalladhee jira dhugaa waaqayyo sun hin jira. Yesuus naa eebbisu sin hin jaalladha maal akka ta'e hin beeku sin hin jaalladha naa jiraadha. Waan isin jirtaniif hundi keessa ijoolleen mana hormaa jirtan. Obboleewwan koo ijoollee miti isinii kan naa olii jirtu kan naa gadi isin jirtu waaqayyo dimee keessa naa dheeressu isin jaalladhu waan isin naa jirtaniif anan viidiyoo waraabee qodaa isin naa jajattan hojjedhee isinii bitee ani akka ittiin bohaaru gootanii Yesuus naa eebbisu ollee beetanii warra marfee udduutti dhiibbataa jiru. Ishii footoo nu kaasan naan dideela warra gamaa jita waan isaan sun maaliif taa'u beektu waan sana didanii bo'oon biraa dhiifama naa godha. Sientaniro. Para kamera itu. Argitanii namni keenya waan argee sodaata maal akka ta'e hin beeku waraabinaan jedhanii yennaan
የምን ካሜራ ነው ጀራ ያዝባን አርጌዘኔ ኦሮሞ ደግሞ የምን ካሜራ ነው አንጀራ አርግተን ያዝባን ማል ሶዳን ነው ሞታ ከና በዳላ አማ የሮን ተኮ ሜሻ ቢቱ ዳፊ በሌውን ኮ የሮ ተኮ ማል ጀሩ ቤቱ ትግስት ዱርሰሜ ነው ወራቢት ቪዲዮ ነው ገኢሲ ቪዲዮ ሰላለን ቢተና አንጀሩ አንማ ከት ወራቡን ቀቡ ሰበምኒሳ ዱርሰ ቪዲዮ ወራቤ ገኢሴ ይሰራ ማረጣታኒ akka bitatanii gochuudhaaf hin danda'amu. Maaliif yoonaan jettanii akkanumatti baqabaqamu sodaan isaanii balaadha maal akka ta'e wallalee namni keenya biyya Oromaa ta'e kaameraa ofittuu gargashitee fuulduraan baatattee haasa'a maal jechaa deemta. Kana garuu ofirraa gargashee suuta achi gadi qabee akka namni hin naqqaanitti waraaba. Ani yaada koo waan natti bareede sana laaluuf jechuudha yookaan sin daawwachiisuudha. Namni keenya immoo akkamitti sodaatu maal akka ta'e hin beeku. Maaliif waraabdaa? Maaliif na waraabdaa jedhu. Amma gaafa qodaa tokko dhaqee waraabee gadhiisee achirraa maratadhaa bitadhaa yoon jedhee yaade ni waraabi maaliif ni waraabda akka waan badii wayitiif itti deemaa jiru akka waan samiidhuu yookaan ishee miidhuu suuqii san dhaqee itti fakkaata maaliif akka ta'e hin beeku ammas immoo kan yaalamaa jiru mucayyoon footoo nu kaasii jettee keessa jirti mucayyoon seentee namichi immoo maali waraabda yemin kaameraa noo jedhe kaameraa maali jedheen irraa gadi cufee ba'e akkana sodaan nama keenya akka talbaan anuukan dubbadhu dhiisee bakka ela bidetti warqata fudhattee dhufaarti ilaalaa kun ishee warqata baattisan ela ol seente argitanii raafii ishee sanitti agarsiisa ela kun ishee gara dhiyaara dhiiseera foona babbaa gaasheen kun galiin gaasheen hin galiin hin jedhe nama raafii jette yoomtu siraatte dhiiseen jiraan gabana godhane gaashee dhoo ta'e du'eera amma saate beekani galala yoo waan akkana hojjedha yuutuubiidha yoon jedheeni hin beekani egaa silkii xixiqqoo qabatu waan ta'eef hin barani waasa footoo dhiise hin kaasu yaada kun kaameraa kan qabu ababbaan kun galii gaashee kun galii maali baay'ise waa jammartee moonaara koo maali asiin dubbadha marfee bitanii qusannoo fudhatu maal waraanure bichatte dhugaa waaqni waraabaatu banuun hojjetila waraabaan jiru sodaatiin bakka lak yaa waraaballee jira nan dhaaba bakka dhiisa waan biraa miti waan isaa sinitti dhima waan hojjedhu akkasii dabarre hudduu keessa dura maal hudduu keessa dhaaba deemaachi anoo isinirraa godha anoo nan dhaaba kana booda chaw maali haadha koo sodaattu maal boorumti keenyaa tokko kana sodaatu laala dhugaa akka sodaan namaa balaadha. Laala kamarraa kaasanaa baraa warri dhugaa sinin jedha qodaa tigisti nu waraabi nu gadhiisi nummoo sarara laallee bitanna meeshaa warri jettanii akkanumarraa kaasanaa laala baay'ee jeequmsa qaba dhugaa dubbachuuf namni maal akka kaameraa sodaatu hin beekani. Utuu nama fakkeenyaaf qodaa tokko bituu hin dhaqa ta'e bituun seene waan ta'eef qaxxaleetu amma tokko silaa gama sanaan laala gooftaa irraan qaba. Utuu bituu hin dhaqa ta'e isan bituu dhaqe sanaa fudhadhee bira kaawwadhee bitaa jechuudha. Bira kaadhee waraaba. Garuu noormaalii dhaqee kanatti waraabee sinii gadhiisa jedhata taanaan nurfaata dhugaa siniin jira waaqayyo sufaana haa ta'u naa eebbifamaa naa jira addaa mee amma immoo waan isaa waan natti babbareedee machee mee waan deemee dhiisuu waraabee sinii gadhiisa. Viidiyoon biraa amma walitti deebinutti nagayaan turaa siniin jaalladha. Chaawu.